fi isii fakkaattanii message waliin barreessitanii maal godhuu turtan naa hime? Dhiyuma tana maal godhuu turtan? Haa, isin ummata Rabbi sodaadhu. Maqaa isaaniitiin Facebooka banattanii maali, eessa bulte? Dooktar Naafiyaadii bira bulte? Si dhagayeetiin jira. Bar ifumaa message Facebooka banatanii ummata san fakkaatanii bultii ummata sanii lixanii diiguudhaaf. Ummanni waan ummata barate ta'eef, ummata smart ta'eef itti koflanii bira kutanii jiru. Osoo ijoollee xixiqqishoo mataan isii qacalee taate, takka mataa juu kana taate, huyi jettee isaan amantee nama isaan seete, bineensa huccuu uffatee deemu. Bineensa huccuu uffatee deemu kanaa jecha kaatee kuttii jechuudha. Ummanni itti kokkoflee akkam gootamee naa himi, isuma san fakkeenyumaan sii kenna. Fedhanaa wal lolan, fedhan dhimma keeti ati. Yoo dandeesse caljii ijoollee lamaanutti dawwalii loliini. Yoo dhugaa kan ilma namummaaf araara dhugaatii kan deemtu taate. Ammoo message Facebook irra bahanii eda eessa bulte? Mana kootiin jira. Mana kee kamaal jirta? Naaf yaadii si gubbaa buleemi? Maarreetti si gubbaa? Akka kunoo message isaanii ilaalaa Oromoo deema. Maaskii fi thank you Faatu. Maaskii fi maali gaa? Mululee jette uba. Si galee. Yoo namni xiqqoo bereede hamilee cabsu. Okay, intalti sun uffata aadaa beeksifti. Simboo qabdi. Bareedduu san. Okay, Oromoo yoo ittiin dhaadatte hoo? Mee ilmi intalti Oromoo takka yoo akkasitti nuu mul'atte, alhamdulillah. Ilmi Oromoo tokko yoo prime ministeera nuu ta'e, alhamdulillah. Wallisaan Oromoo tokko jaartii bareedduu takka yoo nu harkate, ati ta biroo barbaaddan ta isaa tana dhiisiifi. Rabbiin ardi bal'ise. Bareedduun bakka iyyuu guutte ibiddum intala takka yoo namni qaadhimate ijatti baasan. Yoo namni isiin fuudha jee dubbate ijatti baasan eegalan, kana silkii isii barbaaddatan. Tamtu tamirra haasidaan beera kana laa. Ka ozoon hudduu lafa riiduu hudduun tun sujuuda baafte tanatti fidan sii galu. Ta ozoon hudduu tana lafa riiduu wallaahi. Haasidummaadha. Amma kaa gartee haadha mana kiyyaa faa hogii karatti arge. Barka akkatti nabba'u ka hoggii na arke akka sheeyxaana nabi arketti kana sujuuda buutu hoggii haadha mana kiyyaa arke. Uuy, ati jaartii namicha saniiti, uuy, bari isii tana anaa kana busheessuuf itti kobaltee bira kuttii jechuudha. Sigala. Smart nama waa beeku. Bultii isii malee gartee wanni alaa afaan banu tun takka akka isiin fayyadne namni akkasitti beekuu qabaa jechuudha. Yoo nama akkasi bilchoo san hin fuune rakkoo guddoo irra geessaa jechuudha. Sigale. Ummata gartee haasidummaa silkii namni takkaa silkii nutti hin dawwalin hundi kun kophana dawwala. Kun kopha isi dawwala. Taajuus exactly same history. Jaartiin tee har'aas oolte bar warruma fuudhee kute kanaantu kaanitti hima. Jaartiin tee har'aas oolte, jaartiin tee achi bulte, jaartiin tee kana taate, ummata hudduun sujuuda baaftee siin jee bar. Dubbiin dhumatee bar. Al sujuudu min al huddu yoo arabni jee kan hudduun sujuuda baaftee jechuudha. Si galee. Osoo haasidummaa hudduu tana lafa riguu. Warra Ameerikaa dhufee takkaa dalagaa seenee hin beekne. Ka ummata waliin fixu. Asii Kanaada dawwal, asii Awurooppaa dawwal, asii Afrika dawwal, South Africa dawwal, addunyaa tanarra afaan Ingiliffaa kana cabxeen beeku. Maaliif gabba'een baratu? Guyyaa dheeraa rafaa oolaa halkan kana shiishaan mataa gareef galche. Hudduu tana lafa rige. Si galee? Kana beera kana dalagaa kanaa qabuu jira jechuudha. Obboleeyyan kiyyana manguddoo sheeyni qeensiin abbootiin gadaa ummanni guddaan biyya alaa tana ni jirra jettan ummata kana hawaasa keessaa qaba. Ummata kana hawaasa irraa dhaabsisa. Sigel. Amma bilxiqinna heerumta. Bilxiqinnaa jala teessa. Bultii qaadhimaa meeqaa qaadhimaa dhiisee amma sheena'u jira. Maybe qaadhimaan isii sun biyya dhaqee fuudhe. Takkaa isiin biyya dhaqxee heerumte. Takka isiin asuma Kanaadaa kana dhayxee heerumte. Takka asuma state biroo dhayxee, yaa Rabbii Khaaliq, bilisumma jedhanii intala abaluu intala warra bilziqinnaa akkamitti fuuta jedhanii, ilma warra bilziqinnaa akkamitti heerumte jedhanii, namicha bilziqinnaa jala akkamitti teesse jedhanii bultii diiganii bar ilmaan afuriin qaba, ilmaan sadiin qaba, na darbee kute, huuy, akkana maraatu jiranii jechuudha. Duraan maa if hin dhageeffatin teessee maaf itti naaseen? Si galee shamarran keenyaas yeroo hunda laal, bareedinni mana keetiin. Ati bareedduu. Lookoodha. Qalloo morma dhundumaati je'ee kan namni si kabaju yoo jaarsa kee kabajje. Jaarsi kee fedhu haa fokkatu, fedhu haa bareedu. Alhamdulillaahi jii bira ta'a. Yoo namni dhufee si dubbate hoo, no, kana Rabbi naa qoode. Waraqaas isaa wajjin harkadha. Beela'u isaa wajjin beela'u. Dheebodhu isaa wajjin dheebodha. Nasiiba kiyya Rabbi naa kenne. That's it. Tun durriyyeen mataa qalama gootee mataa kana ol jechaafte kijiba kana Rabbitti buuse, hudduu fi afaaniin haasawa sii galee. Carrumaa hun kennuuf akka isiin dubbattu. Hanga isiin meeshaa guurattee mataan garagalee eessa jirta boo dhufee jettee ceehaa miilaan itti dhuftu. Si galee. Mee maal godhaaf bultii namaa diige? Obboleeyyan keenya, Rabbi imaana nu haa kennu. Rabbi obsa nu haa kennu. Rabbi sabirii nu haa kennu. Si galee. Bakku wallaahi bakka feete deemi ilaali. Bakka Oromoon itti heddummaatu. Yoo ati dhiira jabaa, dhiira dhugaa ta'uu baatte. Si galee. Yoo ati gartee miilarraa eegalee hanga rifeensaa dhiira jabaa ta'uu baatte, afaan Oromooti siif gala. Laal, bultiin tee dhukkee turraa qaba. Dhukkee turraa qaba. Obsa qabaachuu, dandeettii qabaachuu, sheexaana galfachuu. Amma obboleettiin teenya kutte. Amma teessanii warri Jarman jirtan, Koominiitiin Jarman jirtan, tabaatanii akkasi sima Jaawar hunda simattan sun, dachii sossooftan sun. Wanni kun artii jechuun ka Harargee qofaa miti. Artii jechuun ka Oromoo qofaa miti. Ka biyya Itoophiyaa guutuuti. Nama afaan san dhaga'u guutuu, nama dhimmi biyya sanii na galcha jiru guutuu artiin si galee ka isaatii jechuudha. Ilmi namaa ni dogoggora. Yes. Ilmi namaa wal fixaa jira bara. Du'a garuu dhalaa tanaa miskiina miciyyoo qaxara cabxe tanaan nu gaddisiisu jira malee ilmi namaa halkanii guyyaa wal fixaa jira. Duutii haaraya miti. Garuu inni adabaaf seenee jira. Silaa har'a Facebook irraa boo'uu baattanii, YouTubeiin, TikTokiin followii guddisuu baattanii, mucaa isaa san halkan tokko bakka jarri akka nama godhu ni beektan, warri Awurooppaa ilmoo fuudhanii itti nama jalaa amantii irraa jijjiiran. Namni tokko amantii jijjiirrachuun Rabbi biratti balaa guddoo ni beektan. Mucaan kun ijoollee bishaan haati taatu kaayiruu jirti. Koominiitiin maal eegde? Artii keetii bar. Dogoggora haa seenu, doesn't matter. Dogoggora seene maal, miciyyoo duute sanoo akkam godhuudhaaf karoora lafaa qabda? Uummata Oromootiin mari'attee, miidiyaalee Oromoo irra dhiyaattee mari'attee maal eeguu jirta? Akkuma duraan cal jettanii bultii gaafa bultiin diigamtu, gaafa gartee gurbaan kun na sodaachisee jira na fuudhaa jettanii, lakkii taa'i jettanii. Ifiifuu osoo taa'i jedhanii ni bar gorsanii akka isiin teessee bultii isii qabattu godhanii asiin buloonatti micciiraa. Nama waraqaa hin qabne bira, nama miitirkishoo hin qabne bira, nama kana hin qabne bira, nama miiliyyoo hin qabne bira haasofni isaanii kanaa jechuudha. Si galee? Kana hunda amma bira kuttanii mucaa san fuudhuu qabdanii. Especially namni Harargee fi hin jiru. Pu ish. Wallaahi har'asi waan qabdu dhadhawadhu, mucaa san baasichi haadha bira fidi. Qabso jechuun tana. Qabso jechuun hawaasa ijaarameetu qabsoo godha. Jaalmarroo maarree marroo je'eeti waan guyyaa dheeraa dalagaa ture fuudhee miiza namarra kaayee biraa deema. Miskiina kana haadha bira fidi, mucaa san bira. Artii Oromoo tokko gargaaruu jechuun saba san miliyoona 40 yoo ta'e 40 gargaarte. 60 yoo ta'e 60 gargaarte. Artiin namni mataa ol qabata. Artii Oromoo jechuun Oromoon gartee library Oromoo jechuun. Artiidha ka qabsoo Oromoo tanan nu kaase. Artiidha gartee ka gartee calaqqisee rakkoo sabaa kana dubbachuu ture. Arraa artiin kun dogoggora seenee ilmoo takkittii isaa san faranjii harkaa yoo fuudhuuf dadhabde, artiin kun maal sirraa barata? Ilmoo takkitti mucaan diliin qabu bar. Mucaan du'a san keessaa isa harkan qabu bar. Du'a gartee san keessaa isa harkan qabdu ilmoon sun. Ilmoo takkitti san yoo baraaruu dadhabde, inni isaa fi seera biyyattiiti. Jaalateetti seenee. Walleen an deengadda post godhe deem caqas, waan inni jiru. Waan inni dabarsu jiru yoo walaloo fi yadaloo waan isii dhaamsa isiin dabartu kan sammuun ta'ee yaaddu taate, waan inni dabarsu jiru nama dhaammatu jiru. Nan ajaa'ibinii jaa, bishaan waan keessaa goosa. Dubbiin na oofu jira, nan ajaa'ibinii qophaawii jaa sii galee. Micoon osoo nama dafee walaloo adda hiikkatu taate, waan sallaaltee toora sanitti maltu jechuudha. Is okay, rabbichi irra kaa'eef. Doesn't matter. Kutte wanni kute hin deebitu. Waan dhufu akkamittiin wanni kanaa ganaa hawaasa kana keessatti mudanne hayyootaa fi beektonni lafa kaa'uu qabda. Nama hawaasa keessa deemee waan akkanaa diigu. Dulloota gonnobbee gartee hawaasa keessa deemee diigu. Hawaasa diigu. Dardara gartee mataa fo'aa oolee guyyaa dheeraa eenyuutu dalaga kutee? Abalu dalaga jiraayii? Jaartiin abaluu ijaan nama lallaaltii, dhiiroo mana abaluu dhaquuyi? Je'ee gartee ijoollee diiguu deemtu. An amma asirra waa hunda dubbachuu hin barbaadu. Waaniin information qabuu fi everything nama haasoyni kiyya nama mataa qabuuf ni gala. Ijoollee akkasii lukkicha mataa qalamaa, lukkicha mataa foohee beera keessa deemaa oolu kan dalagan, ka kofoo lafarra shorroysaa oolu. Sigale waan irraa feetu hin beeknu, nadhoon lufa feetii jaa warri biyya teenya uggii darashu. Nadhoon bakka ati tottolfattee urgeeffattee shittoo kana kaafiggoo bakka addunyaa tanarraa qabaataan suma, beekaan suma. I don't know, sammuma akka uumaa ani tana keessan galu, si galee sun uumaa rabbiiti. Waan akkasii san qaba. Hawaasa adii kana faa laala, ijoolleen isaanii yoo durriyyoomte bakka gartee gorsanii jira, bakka gorsaa san geessanii bara walitti qabanii. Oromoon waan akkasii baafadha. Hawaasni keenya hedduu wal diigaa jira namni. Namni hedduu wal facaasaa jira. Namni hedduu wal madeessaa jira. Siyaasaa dheengaddaa tana haabbu taafaan fakkaattonni akka haabbu taafaan du'uun awwaalina ittiin kennina irraan fuudhinaa, gaafa durriyyeen dhaabbattee sammaa qabattee as kunoo mana kiyya kana duuba wal gahan, as duuba dhaabbatanii gaafa tana nurra labsan, hayyuun gabbahee aboo waan akkanaa dhaaba. Sheeyni gabbahee aboo waan akkanaa dhaaba. Qeensiin gabbahee aboo waan akkanaa dhaaba. Waliin jireenya hawaasummaatii fi siyaasaa wal adda jee namni dura dhaabbate hin jiru waan sana. Hoolaan guyyaa asii mana nyaataa hunda nutti nu mar'ataa bahee jechuudha. Kun maali? Waan akkanaa tana silaa hawaasa aadaaf safuu qabu taate, gaafa xixiixaan dubbii mana taajuu shurrubbee keessa kaatu bakka itti himattu beektaa jechuudha. Qaaniifuu hawaasa keessa karaan gabba'u hin jiru jaa, haasidichaa fi haasidittiinis toora mana keetiin baatu jechuudha. Osoo hawaasa aadaaf safuu fi kana qabu taane. Sigale saniifuu ummanni keenya aadaa fi safuu ifii bakka deeffachuu. Dheengadda gaafa nurra murteessan san dubbirra sii deebi'uuf, namni tokko, sheeyni tokko, qeensiin tokko, sigale hayyuun tokko, jaarsi mataa harrii tokko, aboo jarri kun maal balleesse? Abiyyi deeggaruu yakka? Abiyyi jaalachuu yakka? Badhaadhina deeggaruu yakka? Hawaasummaa fi amantii, hawaasummaa fi siyaasa maaltu waliif fide? Jara keenya, wanni kun nu diigaa, dhaaphaa wayi jettanii gaafas waliin dhaabbatanii nu labsitanii jechuudha. Arra akka gootan wallaaltanii, waan sana akkatti fix gootan wallaaltanii waliin maraachuu jirtanii. Akkatti nu dubbiftan wallaaltanii, akkatti fakkaattota kiyya dubbiftan wallaaltanii waliin rakkachuu jiru. Osoo rakkoo san keessa dhaabbatanii no jettaniini, arra gartee tun hundi hin dhuftu jechuudha. Wali garaan baduun, jaarsi jaartii hiikuun, aboo biyya tanatti baran siifin lakkaawa. Waan ummata baasu jiran, keessattuu dulloonni diyaasporaa waan gartee bultii namaa godhu jiran, yaa ijoollee teenya. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuul. Rabbi sitti hin fidin. Tun bara irraa lubbuu bahe, intala tana bar rabbi rahmataa godhuu fi lubbuu bahee mul'attee bara. Meeqaatu shukkara mana shukkaraan qabamee tarree galee ciisu jira. Wallaahi halkan guutuu dhaabbataa bulee kan nyaatan nyaanne akkasi jigee hiree isii bitee fidee fi dirree xayyaaraa tana jalaa fudhatanii jira. Manguddoon biyya tanaa afaan waa takka ittiin dubbate. Mirga siitii jetti faranjii wajji dhaabbatte. Obboleessoo aadaa fi safuu qabnaa bara. Warra akkasii wal abaaree amma dhala dhabdee kunoo goggoytee teessu. Meemma jiisaa gaa kunoo. Taas jirtu ni beeytan isin hundini. Ta dhala dhabdee. Dirruma xayyaaraatiin kaatee kutte, Rabbi si haa goggoysu jee. Ah! Yaa intal kaafadheetiin si eege na goggoysitee jee, Rabbi si haa goggoysu jee. Wallaahi akkasi dhala dhabdee hanga ammaa taa'u jirtu as Minnesota. Osoo hayyuun dura waan kana fix godhu jiraate, osoo gartee hayyuun dura gartee waan jireenya hawaasaa kana tolchu jiraate, arra tun nun mudattu jechuudha. Arra duuti tun hin dhuftu jechuudha. Meeqa jaartii jalaa fudhattan? Meeqa achaa support kafalu jira ilmaanii, ilmaan keessaa jaartii ariisisiiftanii? Jaarsaa jaartiin adda addaan mana kireeffatanii meeqaa wal fixu jira? Abbaa fi ilma meeqa waliin fixu jirtan? Haadhaa fi intala meeqa waliin fixu jirtan? Biraa bahi, umriin tee ama 18mi, maal goota? Asii abbeessit dubbata, asii haateessit dubbatti, ama 18mi, deemi kireeffadhu jedhaniin si gale. Intala muslimaatiin bar. Intal ati muslima kara kaan Oromoodha. Adabadhuu taa'i, warra keessan bira namni ji'ee gorsu hin jiru. Obboleessoo, aadaan teenya eessa kutte? Safuun teenya eessa kutte? Xiqqollee hin qaaffattanii? Xiqqollee isinitti hin dhagayamu? Xiqqollee shameiin isin hin qabu? Bakka cufti sii teessee ooliyatul siyaasiyya ifiin jette Abiyyuma kana arrabsite, hanga Abiyyi si galee dhukkee irraa kaasee ofirraa dhorku. Abiyyi maarroodha, Abiyyi miti. Hanga Abiyyi wajji, Abiyyi dalagaa isaa dalagachaa jira bara. Dhukkee irraa kaasee siree isaa qopheeffachaa. Ati maaltu si kuulii ta'e dalagattee hawaasa keenya jaarrattu? Community ta'e sirreeffattu? Akka wanni akkanaatu hin dhufne. Arra ijoolleen nu harkaa baddee, ijoolleen Oromoo baddee, diraaga bartee, gartee quraana qara hundi diraagaa wal fixutti hin jirtu har'a qawweedhaan ijoolleen Oromoo. Si galee? Du'a akka gartee Soomalee hawaasa sirna dhabeeyyii taanee hin jirru har'a. Communityn maal eeyti? Soo tana hunda wanni keessa sii deemee faayidaa akka hin qabne, communityn mucaa tokkicha san ichi fuudhuu dadhabu. Wallaahi laa, ummata Harargee namni isin kofle. Anarraa eegali, namni isin kofle. Ilmoon artii teenyaa faranjii harka jiraachuu har'a. Kash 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 qaa anarraa eegaliiti. Nu qopheessaa. Baafnee haadha san ichiifinnee Jarmanitti qat goonee mucaa bira buufnaa. Ta duutee Rabbi rahmataa godhuuf, ka hidhame heerrisaa haa baasu jechuuchi booda. So kana godhuu osoo maal goonan jenne, asii TikTokii guddifachuuf, YouTube guddifachuuf, jaartii Taajuu Shurrubbee dawwal, fira Taajuu Shurrubbee dawwal, maarree kana investigate godhuun bu'aa maal sii qabu? Mucaan sun eessa jira? County akkana akkanaatiif hidhee harkaa qaba. Deemtee community wali qabamtee hayyama community qabda, laalanii si harkan. Sheeka sheeytitti qeensii qabattee dhayxee mucaa san ichii fuudhuu dadhabde. Mucaa san jara san harkaa baasuu dadhabde. Warra islaamayeefuu asirraa Allahu Akbar jettanii qiyaamaa nu keessanii. Kan kana islaaminaa keessaa baasuu kana biroo guddisuu deeman kana hoo, sanuu ilma artii keenya. Sanuu ilma artistii keenya qaalii, ilmoo qaalii. So saniifuu obboleeyyan kiyya, Rabbii keessan sodaadha. Rabbi sodaan baay'ee barbaachisa. Namni yoo Rabbi sodaate, dhalaan tun gartee laal, wanni isiin si gootu coraa gurraacha kana sirraa buqqifti. Wallaahi daqiiquma 5f yoo obsitee kaatee ala baateetuma qilleensa fudhattee deddeemte, wanni sun hangasuma dhumatti. Garuu waan daqiiqa 5tti kaatee biraa deemtee, xiqqoo isilleen tasgabbooytee atilleen tasgabbooytee, boodarra isiituu dhufee dhiifama si gaafata, "Bareedaa kiyya, niin oowwee, uggisii dhiifama naa godhii," isiin jetti. Takkaa siitu haadha abalu, abbaa abalu, "Bareedduu tiyya, dhiifama naa godhi, naa balleessa." Jiruun tun waa xiqqishu. Si gala? Waan hanganaatii jecha emotion keessa galtanii, rakkoo keessa galtanii, jireenya gartee urmii as deebi'uu hin dandeenye. Gurbaan kun amma osoo fakkeenyaaf gallakkisanii deem badiin qabdu jedhanillee, wallaahi sammuun isaa gana nagayan taatu. Isii waywaattu santu itti dhagayama uggii ajjeesu jiru. "Yaa abalu, wajji nyaanne, wajji dhuyne, abbaa mana kiyyaatimi, akkamin ajjeefta?" siin jetti dhalaan waywaattee sammuu keessa waan hin taane si hambifti. Si galee? Ganaa tana yaadataa ho'i ni maraata gurbaan. Tana yaadachaa deema. So saniifuu obboleeyyan kiyya, emotion keessan to'achuu danda'uu qabdan. Garuu har'aas boruus haasidoota asii gartee taa'ee mana nama dawwalu. Mana kaanit dawwalu, mana kanat dawwalu. Obboleeyyan kiyya, sheekkotiin teenya, nuti Muslim, aadallee qabna, safullee qabna, amantillee qabna. Aboo, Rabbi sodaadha. Amma yoo intalti takka biyya Arabaatiin hin heeruma jettee kaate. Baran isinumaan ajaa'ibu jira, waan isin hin garre isin fakkaatti, komantillee isin hin kennu, waa takka isin akkanumatti hin taa'e. Hawaasuma akkamii? Amma miciyyummaan takka, amma fakkeenyaaf haaximummaan tun niin heeruma jettee yoo kaate. Footoo isii ta dur jaalallee isiitii wajji ergite harasanii harkatanii wayita akkanaa fuudhuu deema Facebook irra maxxansuu seenan. Gurbaa Naasir Aanolee fi Injuu san akkam godhan? Intala duraan gootittii teenya, gooticha keenya, maarree keenya jedhanii jala yaa'u ture. Hoggii ijoollee wal fuudhuu kaatu harasanii footoo isaanii diddiisanii fidanii akkanaa fuudhuu deema. Bo feelingii walillee hawaasa na hiinee bara. Hawaasni nuti irraa dhalan. Sigale. Karasanii footoo fidaa. Yoo abaluu har'aniin heerumaa heerumuuf hin deemaa. Baatii akkana abaluun heerumuu deema, mee naa gammada. Mee du'aayii naa godha. Mee naa eebbisa. Tutuu naa ja'a jettee isin asirra post goonaan isii dhumatti. Takkaa isaa dhumatti. Eenyu yoo isa taates eenyu fuudhuu deema? Abalu jechuu beeynaan duruu footoo isaa isii karasanii fidanii duruu Facebook irra laxxafan. Tana fuuta, mixirqisho fuuta, milliyyo fuuta. Bari fiillee fuudhuun deemuu barsam. Osoo bar footoo intala tanaa maxxansee ifillee fuudhee gaarii bar. Baqa bultuma tana adda facaasuu deemaa jechuudha. Ifiifis ganaa ijaan hin gartuu. Inninis takkaa ijaan hin argu. Amma namni dhiisee Baangaalii heerumuu eegallaan. Hijaab ummata bira kabajaa qabnu, ummata wanti teenya bira kabajaa qabdu, hagartee haniitiyya, xilwaatiyya, buskuteetiyya jee ol fuudhee na dhudhungatee, yoon an aaree dhufe finna qabe, yoon an alaa ol seenu jiraadhe hulaan irraa bane, "Welcome yaa xilwa" jee dhungatee adda tana keessa ol naqee meeshaa isin alaa dhufte irraa fuudhee. Yoo isin dadhabbii qabaatte bishaan oowwaa fidee ashaboo tanatti naqee isii siree gubbaa kaayee miila isii kana hundarraa dhiqa. Jaartii teeti. Akkam si jira miilli kun? Fuutee looshinaan massage. Si gale. Hanganuma jireenya. Si gale. Jireenya. So yoo hangana gootee bultiin tee xayyaarii haaqi. Kana hawaasan barsiisu cabaqi maarreedha jaartiif ajajama. Yoo atichi deemtee kushiinaa seentee jaartii tee nyaata gargaarte, qursii goote bireettuuti. "Good morning" jettee adda tana gubbaa dhungatte, meeqa waan haa nyaatu. Suuta daabboo oowwitu sana fuularra keessee. Yoo isiin toltu jettee himte, waay kun bar jaartii wajji kushiinaa keessa dhaabbata. Waay qorqodaa, a'uuzu billaahi min sheexaana, intale kana bar jaarsi isii bokoraadhaan eessa jira hiraanni jee bokoraan tumaa bar. Akka abalu maaliif akka kiyya sani bokoraan tumamtee maaliif hin iyyine, haa wal qixxaannuu jechuutu. Maashaallaan irraan baatu. Maashaallaan irraan baatu. Aboo, Rabbi bultii teesse haa dheereessuun irraan baatu. Yoo namni tokko wal jaalatee jaalallee isaa tanaa ka'ee waa bite. Eessaa fuudhee sii bite? Tun cabxuudhaa bara. Tun maarreedhaa. Aboo, tana bareedduu ajaa'ibaa sii bite jettee qaadhimaa ta'e tana takkaa jaartii ta'e tana hamileen jaaran. Maarree jira. Mixirkishoo jira. Tana nurraa dhiisi. Bari fiifuun qabdu sanuu harkisii duwwaa. So ummata akkanaa kana ummata keessaa qaba. Please. Manguddoon teenya, hawaasni keenya ummata kanaa kana qaba. Ummata jaalala barsiisa. Egal lal jaalala an Harargeen jaalala beetitti beeki, dhugaa gatiin amma mucaan kun kafale lubbuu namaa balleessi malee jaalalaaf namni yeroo duraatiif jaalalaaf jecha biyya faranjii tana jaalalaaf jecha harkaanuu kan naman tuytu adeeroo nama jeesuu dhiisi. Maaliif jiruu ta'e balleessitaa jechuudha. Ay, boo, dhiisinurraa haa deemtu, anta birootiin fuudhaa, dhiisinurraa jedha. Garuu namni jaalalaaf mirkaneesse Harargeedha jechuudha. Jaalaltaniin jaaladhe yoo nin dhabe nin dhabama jee. An dhiira Harargeetii fi shamara Jimmaatiin arge. Shamarri Jimmaatiis kaniin jaaladhe yoo nin dhabe Cloroxiin dhuga ta jettu isii qofaa beeka. Very serious love si gala. Fiqir jedhaniin afaan Amaaraati. Fiqir. Fiqirii tana hiikkaa beekan. Dhiirtii Harargeetii fi shamarri Jimmaa fiqirii tana hiikkaa beekan. Hanga isiin jabdu, hanga ulfaattu si gala. Yeroo duraatiif namni gatii itti kafale nu lameen kana qofa jechuudha. Dhiira Harargeetiif shamarri Jimmaa Clorox dhuydee guyya meeqa asii gaggabdee, ambulaansii meeqa addunyaa irratti asii qilleensa irratti ajajamee fi mana haakimatti keessaa luka samitti ol dhaabanii keessa diddiisan Clorox. Aboo maa dhuyi? Bar Mahammad Abaloo Abalootiin jaala. Kheyiroo kheyiraatti. Namni yeroo duraatiif jaalalaaf gatii kafalee nu lameen kanaa jechuudha. Badhaasa qabna. Si galee badhaasa qabnaa jechuudha. Safaataa sitti hin fakkaatin. Faranjiin bar jaalalaaf fooqii 12ffaa 13ffarraa barreessi if darbiteeti Guinness Book. Kitaaba irra warra Guinness jedhanii irra barreessanii jira. San irra barrooyti bar galmooyti bar. So saniifuu obboleeyyan kiyya, hawaasa keessan jaalala barsiisa. Dhugaan isiniin jaa. Dhugaan isiniin jaa. Nin sobe. Clorox dhuguun kijiba. Eh? So saniifuu nurraa baradha. Jaalala kun jaalala malee waan birootii miti. Haasidoonni har'a gartee fakkeessitanii miciyyoo sanii boochan, gaafa isiin fayyaa qabdu, gaafa isiin rakkoo isinitti himachuu turte, silaa guyyasi nama jira gargaaran malee eega du'e kopheessaa turre faayidaa. Eegale. Gaafa isiin na gargaara, gurbaan kun asiin na gahe, sadarkaa tanaan na gahe, kunoo halkan hunda siin hudha jeen na hudhee, eda Rabbi na baase jettee isinit dawwaltee himattu san, guyyasi guyyaan lubbuu isii baraaruun isin bira kute, isinirraa hafee jechuudha. So saniifuu obboleeyyan kiyya, amma waan kana kitaabul jismi jee waan hin eegale kana safaataa sitti fakkaate. Ganaa dhufeetiin sagantaa godhadhee jaartii teessan akkatti tajaajiltan, qaadhimaa teessan akkatti tajaajilattan, bultii teessan keessa qilleensi kan seenne akkatti eeggattan. Si galee even yoo jaarsi keessan hirriibaan isin hin gammachiifne akkatti gartee jaarsa keessan kana ijaartan. Rebuild irra deebitanii gartee uumaa Rabbiitiin ala akka mataa keetitti akka jaarrattu. Jaartiin teetii yoo akkas waa hedduun isin barsiisa. Kitaabul jismii kana keessatti karoora jabaan qaba. Waa hedduu isin barsiisuudhaaf Rabbi rahmataa godhuuf miciyyoo mucaa san baasaa, hanganumaan isinit dhaammadha jeetiin dhufe. Yaada tasgabbaa'ee kennachuun narra jira jeetiin hanga ammaa yaadan kennatini. Rabbi ta duutee fi jannata haa kennu. Ka jiruus akkaataa hojii isaatiin Rabbi bira haa dhaabbatuun jaa. Kanumaan isinit dhaammachuu dhufe kun Sheekka Abbutaati, galatooma. Rabbiin haasida nurraa haa dhabamsiisu. Jaalala nuu haa baay'isu. Warra gartee qaadhimaa adda baasu Rabbi haa balleessu. Warra gartee jaarsaa jaartii adda baasu Rabbi haa balleessu. Si galee? Warra gartee qabaataa Oromootiif, beekaa Oromootiif, aangawaa Oromootiif hinaafee akkamittiin ibbira gad deebise jee hinaaffaan isa maraachite hunda Rabbi ibidda jahannamitti isa haa waaduun jaa. Nagaan naaf jiraadha. Baay'ee isin jaalanna. Isin kabajnaa jechuudha.